Harka fuunee shamaagam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabu jechaa akkuma isin beektan torbee torbeedhaan dhimmoota artii oromoo irratti bifa garaa garaatiin keessummoota garaa garaa qabanii kan isin biraan geenyudha. Haras qophii simboo artii keenyaatiin dhimma ogbarruu oromoo irratti waanta jiru haasa'uudha. Keessummoota afur as istuudiyootti keessummaa godhadheetiin jira. Hagaa xumura sagantaa keenyatti akka nu faana taatan isin gaafachaa qophii kana qopheessuun kan isin faana ta'u lalisaa alamuuti. Akkasuma gama ogummaa teekinikaatiin seenaa lammiif sagalee daakaa nu faana jiru. Egaa turtiin keessan haga xumuraatti nu faana ta'u isiniin jechaa dhimma ogbarruu oromoo irratti maaltu jira laata taateewwan rakkoowwan jiraniitii fi gara kanaatti immoo furmaan jiru maal laata kan jedhu gamoo waldaa barreessitoota oromoottis qaalanii akkasuma barreessitoota jajjabootis qaalanii waa muraasa tuttuqnee isin biraan keenya nu hordofaa isiniin jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa har'a ammoo kutaa lammaffaa qophii keenyaan walitti deebineeti kan nuti jirru. Kutaa tokkoffaa keessatti dhimma ogbarruu oromoo irratti madaawwan jijjiiran rakkoowwan jijjiiran waa bal'inaan tuttuqnee kaasaati turre. Kutaa lammaffaa keessatti immoo rakkoo isaas furmaata isaas itti aanuudhaan kaasnee kan isin dhiyeessinu ta'a. Kutaa lammaffaa isaa eegaleeti kan jirru ammas haga xumuraatti nu faana ta'an affeerraa keenya. Waldaan barreessitoota oromoo waanii jechuu qaba gama sanaatiin kunis waan baay'ee jechuu dandeenya. Mee ati akka barreessaa buleessaatti akka nama kitaaba baay'ee dubbiseetti rakkoon amma ogbarruun oromoo kun itti jiru keessa jiru gana barreessitoota wal dhufaniifis ta'ee waluma barreessan immoo kitaabota dabalataa barreessaa jiraniifis ta'u rakkoo kana keessaa bu'uudhaaf maaltu furmaata jettanii bu'uudhaan kana. Baay'ee gaariidha laloo kutaa tokkoffaa keessatti waan baay'ee kaasneerra dhimma kana ilaalchisne an rakkina guddaadha dee kan inni ilaalu akkuma duraan kaase ariitii sanadha. Barreessaan kamoo ariifachuu hin qabu dayyaadha. An yeroo tokko tokko nayyalla waa'ee kanaa suufii koo kitaaba baay'ee waan hin barreessee fi ati maaliif ariifatte jedhanii gaafa na gaafatan deebii hin qabu waan hin ta'eef sodaadha. Sodaadhee garuu innis yeroo hundumaa dubbachuu kana ni qabu. Hammi nuyi dubbisu nama barreessinu irra caaluu qabaa jedhee namana. Sanarratti baay'eedhuma barreessitootuma hangafa keenyarraallee wanti nuyi barannu kanadha. Amma kitaabota waggaa 27 waggaa 30 dura barreeffaman sirriitti beekna baay'een keenya. Kitaaba Bogaaddisaan barreessee beekna. Dhaabaa Wayyeessaa barreessee beekna. Isaayyaas Hordofaa barreessee beekna. Nu keessatti hafan jechuudha. Humna qabu. Amma namni godaannisa waggaa baay'ee dura dubbisee taatoo sana hin irraanfatu. Ammallee akka waan lubbuu qabaniitti, akka waan hiriyoota keenya keessaa tokko ta'aniitti abdiisaa soolan jechuun guyyaa guyyaatti yaadannam lubbuutti godhee barreessuu danda'a jechuudha. Obbo Saayyaasiin gaafaddeen ture yaadna. Maal inni garaagarummaan keenya? Kan keessan kitaaba isin waggaa 25-27 dura barreessitan ammarraa dubbifamaa. Ammoo dhiibbaa guddaa uumaa. Kan keenya garuu arra barreessinee boru namnu maqaa isaa yaadatu. Mata dureen kitaaba keenyaaf nama yaadatu hin jiru. Maal adda addummaa kana kan uume maalidha gaafaddeen ture. Qabxii baay'ee barbaachisaa natti hima. Qabxiin kun keessuma barreessitoota ol dhufaa jiran hin gargaara dee waa yaaduuf yoon dubbadde gaariidha. Garaagarummaan keenya waan tokko duwwaadha jedhan. Dandeettii yookaan kalaqa isin caalleetu hin taane nuun bara keenya gaafa barreessinu kitaaba tokko barreessinee waggaa 10 nurkataa jira. Hamma nurkataa'u kan irratti hojjannaa jira. Warri adiin maal jedhu raayitiingi is riiraayitiingi barreessuu jechuun irra deddeebi'anii barreessuudha. Arra barreessiteef ta'ee borgaafa irra deebitee ilaaltu waan baay'ee keessaa baasta waan baay'ee immoo itti dhaafa. Yeroo sadaffaa gaafa ilaaltu ammallee yaadi keessaa bahu jira yaaditti dabalamu jira fooyyessaadhuma deemta jechuudha. Waggaa 10 of harka keenyatu gangalchinii waa hundumaa ilaallee irratti hojjechuudhaaf carraa bal'aa qabna jedha. Dhumarratti yeroo dhiira erga irratti hojjennee booddee mana maxxansaatti geessina jedha. Isin garuu warra barreessitaniif jettu boru immoo mana maxxansaa jirtu jedha. Kanaaf maxxansitanii booddee dogoggora isaa ilaaltu jedha. Kitaaba dhiibbaa uumuu danda'u tokko nama jijjiiruu danda'u tokko barreessuu kan dadhabdan kanaaf malee rakkoo dandeettii qabaatanii of biraan tursitanii hin bilcheessitanii irratti hin hojjettanii dhugumas immoo nu ibsa. Naagulaaleedhee kitaaba asitti ergee. An dhiyeenya kana torban lamaan sadan kana dura wanti na mudate jira. Kitaaba naa gulaalee dinatti erge nama guddaadha ogummaa guddaarra nama jiru ammoo kitaaba
ani igaa ture kitaaba gaarii taate ani yaadu ogummaa adda ta'e irratti kan inni barreesse natti erge gaafa torbanii gulaaltee Finfinnee naan jedhe torbanitti jechuudha. Maal attamittiin kana gidduutti fida? Maaliif immoo akkas ariifatte eeggadda wayii ergite jennaan siin nama sadiittan erge namni lama gulaalee na deebiseera yoomitti ergite gaafuma sitti ergan erge atis fidi naan jedhe. Ani egaa dubbisuu iyyuu hin jalqabne tokkoffaa kitaaba nama baay'eetu na bira jira. Baay'eetu na bira jira irraa jalaan sana ilaaluun qaba. Lammata immoo otuman gaafati natti ergite jalqabee irra ta'es guyyaa torbatti hin fixu jennaan yeroo amma mina alaattaa naan jedhe. Yoon dafee fixe isa kaan dhiiseen kee yoon dursa kenneef ji'a sadiittan fixaan jedhe. Kanas eeguu hin danda'u dhiifama manaa golii dhiise hojjicha jedhee waan ta'e natti barreesse amma beeksisaa jira gabaarratti baasuudhaaf jechuudha. Sun hin barbaachisu kun deemee deemee ogummaa kanarra balaa qaba waan ta'eef irra deddeebi'ee kaasuu kan hin barbaadu abilteessinu kitaabni kan keenya nurkaa ba'ee bakka dhaguun qabu. Kanaaf ariitiidhaan barreessinee sheelfiirra taa'uu isaarra nu bira taa'ee bilchaachuu isaa oolu. Maxxansinee booddee rakkina jiru arguu keenyarra tun maxxansiin irra deddeebinee dubbisnee irratti hojjannee sirreessinee hojii bilchaataa qabannee hawaasatti yoo baane wayyaadha. Kanaaf Ogbarruu Oromoo irratti jijjiirama guddaa hin fida hin guddisa jedhee kanan yaadu inni guddaan barreessitoonni itti gaafatama isaanii fudhachuun amma wal walitti qabachuutu jira. Barreessaan gulaalaan dhabeedha. Gulaalaan immoo barreessaatu hojii bilchaataan fiduudha. Walitti qabachuun yookaan immoo itti gaafatamummaa nama biraarra kaa'uun eessaan nuun ga'u deemee deemee hojjechuma miidha malee eessayyuu hin geenyu. Kanarratti gidduutti furmaatuma gootee akkati kaastuun barbaada. Fakkeenyaaf kitaabonni dhimmoota tokko irratti fuulleffatan yeroo baay'ee sabni keenya qabsoo irra ture. Qabsoowwan siyaasaa, qabsoowwan amanamoo, qabsoowwan diina keessa ta'u, qabsoowwan hawaasaa garaa garaatu jira. Yeroo baay'ee immoo qabsoowwan nuti siyaasaaf yaalan hawaasni keenya taasisaa ture irratti asoosamoonni wantoonni waraabamiin xiyyeeffatu. Kitaabni sun waan sana dubbataa achumatti du'aa. Sun bifa ogbarruutiin gaafa wal ilaalamu bifa ogbarruu keenya keessatti kitaabni sun hin dabalame jennu immoo seenifama sana immoo kaasee jennee bifa ogbarruutti dhaan hin dabalame kan jennu sadarkaa lakkoofsaatti jechuu dandeenya. Sadarkaa yaadaatti garuu wanti dabalame hin jiru. Amma rakkinni keenya akkuma bulaan koo kaasaa turani waan haaraa qabannee dhufuu dadhabne nu waan haaraatu hin jiru. Bifa isaa bareechina sanarra kan darbe garuu hojii haaraa qabannee dhufu. Asoosama fudhadhaa asoosama abboonni keenya jaalala irratti xiyyeeffataniitu dhimma adda addaa kaasu. Arras namni barreessu saanduqa sana keessaa bahuu hin danda'u. Asoosamni saayinsii jira. Saayins fikshin afaan ingiliziidhaan kan dubbisnu jechuudha. Uumanii kalaqa adda ta'e saayinsawaa godhanii kan hojjetan jiru. Nama asoosama saayinsii tokko qabatee dhufu argachuu hin dandeenye barreessitoota kumaan lakkaa'amu keessa jechuudha. Basaasummaa irratti kitaabonni barreeffaman kitaaba addunyaa kana jijjiiranii baay'een isaanii. Ogummaan basaasummaa ogummaa guddaadha. Namoonni raadikalii akka isaan yaadan isaan taasisa. Baay'ee gadi fageenyaan akka isaan yaadan taasisa. Bu'aa guddaa qaba. Afaan Oromoon garuu ogummaa kanaan asoosama tokko nama barreessin argamu. Seenaawwan yakka walitti fidanii barreessu warri adii asoosamoota jaallatamu yakka irratti xiyyeeffatan baay'eetu jiru. Afaan keenyaan seenaa kana fidee kan dhufe hin jiru. Kan dhufu hundumtuu waanuma kaleessa dubbisnee lafa goone fidee dhufa nuffisiisaadha. Sana jechuun afaan ogbarruu keenyatti waa dabalamee dandeenye yaaduu hin dandeenye. Tarii lakkoofsa kitaabni barreeffame kamiyyuu lakkoofsa dabaluu danda'a. Ergaa isaa garuu dabaluu hin danda'u. Kanaaf hamma danda'ametti itti gaafatama fudhannee barreessitoonni callisniituma waan kaleessa dubbisne waanuma nutti dhufe barreessuurraa hirrina maaltu jira? Utuu hirrina barbaanne. Ogbarruu Oromoo ammarraa hojjetame keessatti hirrinni jiru maali isa jedhu yaadnee sanarratti xiyyeeffanne waan haaraa qabannee otoo dhufne hojii haaraa qabannee otoo dhufne amma ta'e rakkinni kun furmaata argate jedheen yaadaa walumaa galatti deemee deemee itti gaafatama haa fudhannu barreessaan waan barreessuuf itti gaafatama haa fudhatu kitaabni koo anaan na ibsa anatu barreessa nama biraati gulaalaanis itti gaafatama haa fudhatu anatu gulaala taanaan. Ga'een ani hojii sana keessatti qabu ga'ee barreessaatiin gadi miti yoo ol ta'e malee. Kanaaf komee jalaa bahuu hin danda'u. Soo hin gulaallanne yeroo namoota irraa fuunu callisneetuma maqaa keenyatti barreessine yaada qola irratti barreessine yeroo tokko tokko dubbistoonni baay'ee dhuma nuti ajjabu. Kitaabichi waan biraasaa hin dubbisne waan ta'eef wanti nuun qola irratti barreessinu immoo kan biraa baay'ee waan yallaachisaadha. Yeroo hin qabnu taanaan ifa taanee yeroo hin qabunne adiisu namarraa fuudhuu dhiisuun yakkamiti.
ergenan gulala ni rafune garu yero afurannu ketfagenya nirta wujennu yo akeste yo wal gargarre hundi kenya tigafata mafurande male ogburu noromo fo ye insergisi sejer eyadu karwarka kenya kisejer akabarre satis akagulala tis akadubisatis dubistonulle gey gudata bachu dendawu turajerat itimu abadu nunje turandawu turajerat kitabe imadal kitabe oromo madal kebade gafane bo Orang macam ni sedu mana barang kita buat korang bete, gabat air raka orang rajin rata. Malah afan sahaja bete, ittiga fatama kabar. Na bil bilu tu rajin rata, na argacu tu rajin rata. Net ek kamu naifacu, ojina tu je, tena mada abat tu je curan dau tu rajin rata. Undi kenya ittiga fatama kenya yobane, rakin darra ogboro romo kisati, bae mula tu kuning furam ada ni ada. Siamo segnati a voi, raccogliere che tu quindi salutiamo parte di casa e siamo parlati di questa pacchina, che tale di un giù, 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 che tale di un casa, che vorrebbe raccomandare in salto, che bisogna pensare sopra fare casa in giardì, e telegrammi l'articolo che vanno da dambo, PDF di Girama, e se raccomandare che avevo un caso in monte, che avevo già con dubbi su mettere in parete sera, sempre la garu. Ketawa nak buat bisu era lokan orang tu tak kapi dia fikir nak bisu era fikir tak makan dia boleh tu kau yang lah atau buat bisu baru orang mula tadi buat kau ketawa ni makan era kasar ni video fikir cerita ni masa dia wasa kena rati ekas nombi buat kau tidak baru animo website ibuan orang mula ketawa lah kita tu ibu tak denda lah satu baris tu ni ke bagi kisah bahasa ni dia ni kubur orang online lah kita buat kubur kau macam Aku umum kalau kanjuru, kafe mungkin saya nanti dia saya okay. Aye, kalau tuh mi, wanita tuh mi kasih kuni, ia mah beri sahaja nala kita buat toko food ani, baka beragi sani PDF ani sahaja tu, rakutan ani sahaja tu, wafit fayda mungkin kari mesti toko yo beri sanjuni, ia me, wait kari, jual beri situ tu beka kafe di sana itin. Kitab itu entai sih, nama nafiyah itu muzir ani, ero yoas, nama Allah masadi nak guna mereka kitab hara berisi ani, nama nado bisur ani PDF dan nama muda friend telegram. Sani nala, ini kan arki cahlu fidi berisi sanan alat warga kudamanid. Kudanis jiram PDF dan arge bek. An nama toko fisin kenu kenu simbarbar. Malifi toko berisi sanan simida, baru romo simida. Kami timida ojenne. Namni kitab ni sun nama bayi beragau danda, keru berresan sun kitab asanara human argatu, iru akasta ujicur. Fit isas miti, fit isatin ala kitab itu kufuna PDF gochun gari miti. Keru nama bayi beragau danda, yo ugaru bannemo namni wawarak arra kasih indubis ni uguma PDF indubisa, PDF dan kitab ulijiran kana ananam manatun tur kitab afan gilfa bayi PDF dan ingkaba. Bayar mana anda bimbang bayar mana anda kitabu tanir ada baru bisa jiran ini ero orang kara mata faham ni ero sanar gadu itu fakihnya bondus crime kajedu internet ane ni ada kabatur PDF ini kabatur dubisu undan ini akhirnya tanan hard copy sah bintat deti nan kani anda bisa efte garu kan injal kabel kawa PDF bayar orang mati intolu garu nama ni rock kasukan garis garis tak jadi ya tu perisian suyo fedi saat ini kore well parid kabelan ni lama ta online marketing awam munsa afan orang murati beramas miti injurusi kuni guan tiada muka pula karena kau faham miti afan orang mau gudisu akses semua ni kan iya tu berifamut afan orang garis aje zaman afan berat berat lehi kani nama anggau kuni simbol tu akses semua fakihna afan orang mau kufa Nama fano romo kofan beku, akadu bisuf kofatun tain, afan ingilifati kani, afan arabati kani, nama brangga unkun le bayi mula tu online marketing kofatun tain, kun le akarakot tingkas, agaba kitabu le afan romo rati jechul. Sanara gaud af ammas malutun berbaisa, gara kol kolinatin ufija. Barresa wante dogu guru tokojir, nama braga afa gaud. Kitab ada dapat tu koyo, nama berak kagau, mata berak kagau tu, yo tahu? Anda dapat ada jadi off base saja rejecu. Dada bina sahaja adunya ti mata saja rejecu, nama tagar si mata rejecu. Gawa kitab gari berifamno, nama sana kesa, wanti akadama mi awi akajuru agar si saja rejecu. Isakanaf
dadhabina ofii ispoonsar of godhanii of baasuudha, of barreessuudha jechuudha. Isa kanaaf barreessaan gahee guddaa qaba. Afaan biraattillee hiikamee akka hojjetamuuf onlaayin maarkeetii barbaadamaa too ta'e, sirriitti barbaadama too ta'e, haard koppii dhumaan gurgurama waan hin jirreef gara sanatti ce'uun ni danda'ama ture. Kanaaf ammas qulqullinni keenya, qulqullinni kitaabolee keenya gabaa keenya akka ol dabaluuf irratti hojjetamuu danda'utu irra jiraatan jedha. Tole, jedhu galatoomii asuma gamaa Dr. Faattiin Dabba yeroo keenya waan ga'ee fi ijoollee. Mee Dr. Gaaffii biraa kan kaasu dhumarratti kan boormaata kan jirtu dhumaraa sittan deebi'a. Waan kitaaboleen egaa waabeen kanaa jiraatan yoo eebbifamanii barreeffamanii eebbaaf dhiyaatu. Gaafa eebbaaf dhiyaatan immoo marsaalee hawaasa kanarratti beeksisnee kun waan geggeessisna. Garuu waan akka tiibozo afaan Oromoo malee amaamota waliin ta'u qofa dhaadhaa waliin beeku ta'ee lukee kan galatoomu. Amaamota waliin ta'an yookaan lukee waliin waan qaban namni tokko kitaabni isaanii nama eebbisiisu hedduminaan jiru. Nama wal beeku qofa taa'eetti jira. Kunimmoo waamama dadhabinee nu kana keessa dadhabeeti kan inni dhufuudhee. Mee kan akkamittiin ilaaltuuf waan gara amaamaa ta'aa jirtu gama keessan? Hayyee galatoomadha. Waanuma dhiibbaa qabu keessaa tokko jechuma dura kaastee tufozoo kana. Tokko nama ol kaasuudhaaf dhiibbaa gaarii ni qabaata. Suma hojii biraa ammas ol kaa'an hojjennellee ol kaasuu danda'a. Gama biraatiin immoo nama hojii guddaa hojjete tufozoo hin qabne yookiin beekamtii hin qabne tokko achuma quucarsee teessisuu danda'a. Muudannoon kun Ogbarruu Oromoo keessatti jira. Tarii Ogbarruu warra biraa keessa jiraachuu danda'a. Ani kan keenyan akka keenyaatti dubbadha malee sana. Namni kitaaba gaarii barreessee lafaa ol deemu tokko kan duraallee caalee yoo argama ta'e yoo tifozoon qaban hojiin isaa sun hin beekamu jechuudha. Sagantaalee garaagaraa irratti wanti kun mudateera. Ana caalaa dhimma kana pirezidaantii waldaa barreessitootaatii fi yoomiyyuu eebbisaaffaan beekuu danda'u sagantaalee hedduu hanga isaanii hirmaachuullee baadhu. Hangan hirmaadhetti sagantaa tokkoo wal dhiibnee wal caccabsinee dhaqna. Sagantaa isa tokko immoo hojii gaarii isaa hojjetuuti yookaan hundumtuu irraa harcaanii hafuu dandeenya. Cidha warra guddaas bo'icha warra guddaas hundatu hirmaachuu barbaada. Sun yaa ta'u nama sanaaf gaariidha. Isa ol deemusaa jajjabeessinu kunis kan jedhudha. Keessattuu immoo asirratti furmaata jedhee kan yaadu. Barreessitoonni jajjaboon maqaa gaarii qabanii fi beekamtii gaarii qaban kitaabni lafaa ol deemu barreessaa haaraan tokko waan gaarii hojjete taanaan beeksisa gaarii hojjechuu fi ol dabaluu danda'uu qabu. Dirqama immoo hojiin sun tarii akkas jechuun illee gaarii ta'uu baatu madaalliin kaasu taanaan dirqama tifoosoos qabaatu hojjechuun barbaachisu. Tarii hamma qilleensa irratti geenyu lafa irratti ga'uu dadhabna gaafas. Kaasanii jiru rakkoolee kana. Kitaabolee baay'een jiru gaafa miidiyaa hawaasaa kana irratti gad lakkifaman maqaan gurguddaadha. Tarii amma gaalaa ga'uu danda'a. Hojiin isaa immoo gaafa keessa seenee namni ilaalu immoo abaalaa ta'uu danda'a. Kuni kaa abbicha hubata osoo hin taane namoota birootu hubata. Namoonni biroollee waan sana qabuu danda'u qabu godhaaf jechuudha. Tifoosoodhaan qofa osoo hin taane. Tari ani kitaaba barreessee hin jirata. Kitaabni barreesse sun madaallii kiyyaan ofumaaf yoon deebi'ee ilaale hanga namni na madaale sana ol na kaasaa kan jedhu tokko ilaaluun qaba. Tifoosoon bakka akkas akkasiitti rakkoo guddaa ni uuma jechuudha. Gama biraatiin tifoosoodhaan nama harka rukunnee allayyaatti dhiibaa jirra. Hojii gaarii hojjetee akka har'an beekamu hojiin inni badaan irra hojjete sun boru akka allayyaa dhaqu. Yoo boru hojii gaariillee hojjete inni kitaaba duraa san barreesse madaaluma sanaan achi gatuu dandeenya jechuudha. Haalli akkasii kun ni mudata. Kanaaf wanti dhaamu achirratti waldaan barreessitootaatis ta'ee gama kuuniin hojiin gulaallii kun sirnaan yoo hojjetame kitaaba ol ba'uu qabu taanaan hunduu tifoosoo ta'ee ol baasuu danda'uudha qaba. Maaliif nama gargar qoonnee ilaaluu waan akkas akkasii kan tokko hirmaannee kan tokko irraa hanqachuu osoo hin taane hawaasa kana jijjiira.
Ogbarruu Oromoo jijjiirataanaan jechuudha. Hundumti keenya gahee mataa keenya bahuu danda'u qabna. Gama sanatti yeroo eebbaa wantoota hedduutu raawwata. Sanarratti barreessan sun abdeedhaallee cabuun qabu barreessaa ta'uu jabaa taanaan jechuudha. Gama biraatiin deeggarsaan illee cinaa dhaabbachuu danda'u. Kitaaboleensaallee akka gurguramu erga maxxanee guyyaa eebbaa duwwaallee miti boodarrattis akka hojjetamu danda'u gochuu danda'a. Wantoonni kun akka mudate nan beekaa. Ani waa tokkoon jedhaa biyya tokko biyya kan jechisisu akka biyyaatti yookaan saba tokko saba kan jechisisu kan dhaabuu danda'u kan duuba jiru barreeffama. Sabni ogbarruu qabu barreeffama qabu waan bareedaa duubarraa qabu biyya guddaadha saba guddaa ta'a. Kanaaf ogbarruun hundee biyya tokkooti hundee saba tokkooti hundee uummata tokkooti. Kanaaf irratti hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Akka sabaatti duraan kaafameera. Akka furmaataatti waanti hin kaasu jarmiyaan jiraachuu qaba. Keessumaa jarmiyaan walaba. Fakkeenyaaf yoo mootummaan hoogganne jarmiyaaleen akkasii bilisummaa yaadaa irratti dhiibbaa uumuu danda'a jedhamee waan shakkamuuf keessumaa biyya Afrikaa kana keessatti jarmiyaan walabaa kana dirqama fudhate mootummaatti jaarsu yoo ta'e jarmiyaa akkasii jarmiyaa jabaa dhimma ogbarruu irratti hojjetu dhimma biyya fayyadu dhimma uummata dhaabu irratti hojjetu walabummaadhaan dhimma kana qofaa kan hojjetu jiraachuu qaba. Tokko isa kana waldaan barreessitootaa immoo ammammaatti haga seeratti hin bulmaataa isaatti waan gochuu danda'u gochaa jira. Garuu dabalataan humna too godhatee waan tokko gochuu ni danda'a jedheen amana akka nama dhuunfaa tokkotti. Fakkeenyaaf barreessitoonni Oromiyaa gola orfanuu jiran gaafa kitaaba barreessan gulaalaa kaa'ee akka gulaalfataan gochuudhaan sartifaayid kitaaba sartifikeettii kenneefi namni tokko gaafa kitaaba maxxansiifatu sartifikeettii sana waraqaa isaarra kaa'ee kan waldaa barreessitoota Oromootiin mirkanaa'e yookaan gulaalamee ilaalamee gaarii ta'e jedhamee sartifikeettiin akkasii otoo qophaa'ee gaarii natti fakkaata. Namni achi hin dhufne mirga isaatii alaan deemuu danda'a. Garuu uummata keessa waa kaa'uudhaaf kitaabni kun haalaan gulaalamuusaa waldaa barreessitootaatiin ilaalamuusaa waan mirkaneessu wayii namni fedhiidhaan dhufe yoommoo kitaabni sun kitaaba hin guunne madaallii hin guunne jedhee deebisee sartifikeetii akkasiituu kennuu danda'ee gaarii natti fakkaata. Garuu sana gochuuf humna gaafata. Humna namaa waan gaafatuuf humna namaa sana immoo waan ittiin kompenseet gootu waan ittiin fiduu dandeessu. Barsiisota yuunivarsiitii irraa fidachuu dandeessa ogeeyyii garaagaraa fidachuu dandeessa warreen sana gulaalaniif waan kaffalamuu danda'u kaffalee sanarra ga'uudhaaf humna qabaachuu qabaa jechuun barbaada. Isa kanaaf akka jaarmiyaatti waldaan barreessitoota Oromiyaa kana gochuu ni danda'a otoo humna qabaate otoo gara fuulduraatti tarii warri afaan Oromootiin dhaabbilee qabnadhaan yookaan immoo an Oromoodhaan qabeenya qaban wantoota akkasiituu deeggaranii gaarii natti fakkaata aadaan akkasiituu barame. Sadaffaa irratti akka furmaataatti kanneen ani kaasu barreessaan ofii fixatee xumuratee dhufuu danda'utu irra jiraata. Gara gulaalaattis gaafa fidu gara maxxansaattis gaafa fidu duraan kaafameera. Irra deddeebi'anii barreessuu waan jedhamu kun barbaachisaadha. Jalqaban barreessaa, irra deebi'ee barreessaa, ammas irra deebi'ee ilaalaa, gulaalaa bira geessaa, gulaalaa irraa immoo erga fudhatee booda ammas irra deebi'ee barreessuu qaba. Yaada gulaalaa sana fudhatee jechuudha. Yaada gulaaltota sana fudhate malee yaada akka yaadaatti qofaa qabatee kitaaba jalqabaa sana maxxansuu irra jiraatu. Kanaaf jalqabaa fixatee dhufuu qaba. Yoo xinnaati si'a sadii irra deebi'ee ilaalee dubbisee barreessee dhufuu qaba. Kitaabolee biraan wal dorgomsiisee ilaaluu qaba. Duraan wanti nan kaase tokko jira hir'ina maalii guute kitaabni koo ka jedhu akka Oromootti hir'ina maalii qabna sanarratti maaliin dabale ka jedhu sanas ilaalee gara gulaalaa fi maxxansaatti erga fidee booda waan gulaalame sanammoo fudhatee irra deebiidhaan ilaalee gara maxxansaa deemuu jedhee sana yaada wantoota sanarraan kan jabeessu barbaada. Gaarii boba baay'eedha isaan kaasan furmaata isa ta'uu waan jiruu kaasanirraa ni gaatii gama barreessitoota gurguddootti dhaabbatan barreessitoonni jiran yeroo baay'ee kitaabota Oromoo kan isaan titeellaa hin dubbisan goone jedhutu jira.
fikirnya kita buat sahaja dalam bulan kabu kita buat jualan barang barang yang bisa ni kami rumah jualan cuma tisu kami kami sunin jera dan baru sunin ada balik akan itu di baca bawa nanti fi pada sunin guru tu marco kita buat orang itu kalau bersurat ti agak semua kita buat jualan kabu ni mo injer kabu tisu kita kasi ke isi kan jalan sejuk. Mee barreessitoota gurguddoo jiran if maal dhaanta dhaamsaati qabdu gama sanaatiin akkasuma rakkoo gama keetiin jiru furuuf immoo rakkoon kun maasiin jira akkasitti immoo furaan kan jettu gabaasiiti daqiiqaa muraasan sii kennitti fayyadamii kanaan walitti dhufna fi yeroo keetiitti yaa dhugaa dubbachuu fi komee gurguddaatu nu gidduu jira barreessitoonni haaraan nu komatu nus komee irraa qabna akkuma duraan kaase garu wal komachuun eessaanu nu ga'u amma teenye mari'anne maal gochuu akka qabnu irratti haasa'uutu furmaata fida. Barreessitoonni buleeyyiin barreessitoota boodaan dhufan jajjabeessuu qabu jedhee amana. Ejjennoon koos akkuma kana. Hamma danda'etti immoo ejjennoo kana nan calaqqisiisan. Namoota humtani kitaaba isaaniin gulaallee fillee gaafa kitaaba maxxansan naa kennu nan ilaala nan dubbisa. Dhugaa dubbachuudhaaf akkuma kitaabota namoota gurguddoo dubbisu saganteeffadheetuma kan ijoollee keenyaas nan dubbisa. Gaafan dubbisu immoo hamma nu godhe yaadanan kennaa fi yoo xiqqaate kitaaba taanee dhufu irratti waan isaan fooyyessuu qaban waan tokko tokko nan kennaa fi tarii immoo namoonni mufachiises jiraachuu malu yeroo dhabees ta'u haalli naame jechuu didee hin dubbisiin kana nafe kan natti mufatan yeroo tokko tokko nan arga feesbuukii fa'a irratti ba'anii kan barreessan jiru miiraan jechuudha. Sun rakkinni akkasii eenyuun nama mudata barreessaan buleessi tokko. Kitaaba isaan kaan hunda dubbisuu qaba ejjennoo jedhu hin qabu sababni isaa nama waan ta'aniif jechuudha. Garuu hamma dandeenyetti wal jajjabeessuun dirqama keenya. Ijoollee jalaa dhufaa jiran maal akka isaan hojjetaa jiran hordofuun mentarii ta'uufiin gorsuun kallattii qabsiisuun eenyuyyuu caalaa dirqama keenya jedheen yaada. Warri jalaa dhufanis immoo yaada keenya fudhachuu danda'utu irra jiraata. Amma rakkoon guddaan jiru tokko. Wal dhaga'uu dhabuudha. Gulaaltee fi malee kana kana sirreessi kan akkasitti sirreeffadhu jettee yeroo kee fudhattee gulaaltee gaafattee deebii laattuu fi wal dhaga'uu dhiisutu jira. Akkuma yoomiyyuu nama dubbataa ture sirreesseera jettee ati abdii gootaa gaafa kitaabni gaafa maxxanfamu akkuma gaafa si dura dhufeetti jira. Sana jechuun hojii ati irratti hojjettu sanatu hin taane kan barbaadame yeroo baay'ee yaada ati irratti kennitu. Maqaan kee irratti bahuusaa barbaadaniitu akkas godhu. Namoonni tokko tokko bilbilanii maal jedhanii akka yeroo hin qabne beekaa hin dubbisiin fuuluma muraasa dubbisii yaada naa kenninaan jecha kana dhaga'uu natti hin tolu. Maaliifii yaada nan kenna taana waan an dubbise irratti ta'uu qaba. Kanaaf warri nu boodaan waa dhagaan qajeelfama nu ilaannu abdii kutachuu hin qabnu isaanirra nu dhagaan jennee tootaalii ginoor gochuurra isaanis nu waa dhagaanii nu warri fuula dura jirru immoo ijoollee kanaa jajjabeessinu harka haa qabnu ejjennu jedhuun qaba alala. Itti dabaluudhaan waan jirti yoo taate kana furmaata karaa kan jirti yoo taate miti gama hundaan iyyuu cuutiin rakkoo amma kaasaa ture kana tu rakkuma amma kana ol kaase kumma furmaata ta'uu qaba kan jirtu. Banaan jiru tokko kanatti mul'atu kan biraan as keessatti kaasuun barbaachisaadha dee kana yaadu tarii yuunivarsiitiileen yookaan dhaabbileen barnootaa otoo nu gargaaranii ga'ee isaanii otoo ba'atanii gaariidha. Amma fakkeenyaa fi barreessitoonni Oromoo baay'een isaanii afaan hin baranne an afaan hin baranne hamma hin beekutti yoomiyyuun saayikooloojii barate baay'een keenya barreessitoota garuu piroofeeshinalii afaan hin baranne waan ta'anii fi biyyoota biroo keessatti tireendiin jiru namoonni akkasii leenjii gabaabaa fudhatu. Ati kennaa waa barreessuu qabda taanaan dirqama kolleejjii seentee digiriidhaan eebbifamuu hin qabdu sun dirqama miti ulaagaa ta'uu hin danda'u garuu wantoonni ati barachuu qabdu dirqama jira. Anamma karaa baay'ee alaan ture yuunivarsiitii Finfinneetti maastarsii jalqabeen ture litireecharii afaan ingiliizii koorsii murtaa'ee fudhadheetanii hamma ta'e waan xinnoo baddeera hidheetan addaan kuteen xumurree maaliifii aan qajeeltoowwan ogbarruu barachuudhaaf dirqama waggaaf dhufan yuunivarsiitii taa'ee barachuun qaba jedhee yaadu garuu wantoota bu'uura ta'an wantoota kennaana keessa jiru kennaa uumamaana keessa jirutti bocanaa gochuu danda'an barachuun dirqama kooti. Amma gaafa filannoo nani qabu yookaan onlaayinii yuutuubii irraa akkamitti akka saayinsii isa barachuu ta'a sun immoo hin ulfaata. Kanaaf amma
rakkina kana furuudhaaf tarii dhaabbileen barnootaa baay'ee nu gargaaruu danda'u ta'a. Yuunivarsiitonni keenya barreessitoota akkasii walitti qabaniitu leenjii kennaniif. Leenjiin guyyaa lamaa qoosaa miti osoo dubbannu leenjii guyyaa lamaa, leenjii guyyaa sadii bu'uura ogbarruu yoo nu leenjisanii banaa guddaatu jira kun. Dhuunfaadhaanis dhaabbileen kanarratti hojjetan namuu danda'amu ammaatti argee hin beeku. Kanaaf rakkoon barreessitoota Oromoo inni tokko kana dheeyyaadha. Maaliifi saayinsii isaa gadi fageenyaan utuu hin beekin yaaduma waan qabnuuf qofa yaada sana waraqaarra keenya yaadni sun saayinsiin kan deeggarame ta'uu ta'e garuu deemee kufaatiitti nu fide jechuudha. Kanaaf dhaabbileen barnootaa osoo barreessitootaaf maal gochuu dandeenya, barreessitoota duwwaa miti, weellistootaaf maal gochuu dandeenya jedhanii moor kaapaasiteet gochuu irratti humneessuu irratti otoo hojjetanii yaada jedhuun qaba. Ishee kanatti dabaluun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa jira, manneen barnootaa jiru, yuunivarsiitiin jira. Sanaan alatti immoo daalmiyaa walabaa waldaan barreessitoota Oromoo jira. Haa ta'u malee garuu waldaa barreessitoota Oromoo barreessitoonni quban qabanii baay'een isaanii barreessitoota 2,200 ta'uu qabu akka Oromiyaatti kan jira. Garuu miseensa 200 jira. Mee barreessitoonni kan amma isa gaafadde gurguddoota kanneen akka eebbisaa haa ta'u, kanneen namoonni sadarkaa barnootaatiin gurguddaa ta'an miseensa keessa kan ta'an garuu kan isin qabatan hedduutu jiru. Fakkeenyaaf yeroo darbee kitaabni rabbirraa mata dureen isaallee Oromoo fi argannoo barreeffamee ture. Mata dureen mataan kitaabis bahee ture. Rakkoo kun mul'atu hangama gulaalaa kaasaa ture gama dubbisaatiin kan jiru. Jaarmiyaan waldaa barreessitoota Oromoo rakkoowwan kana fuudhuudhaaf dhaabbilee kamii fa'aa wajjin hojjechuudhaaf karaa isaaf qaba. Barreessitootaaf leenjii amanii ijaaru kan yuunivarsiitiiwwan biraan dhaabbilee biraatti hojjechuudhaaf warra isin wajjin hojjechuu barbaadan akka itti hojjechuudhaaf yaada qabdu. Komii isin irratti ka'u immoo akkamitti rajjistu kan jiru kan irratti yaada. Waan gaarii kaastee waldaa barreessitoota Oromoo waa isaa sii kaasuu fi nu warra umuriin amma sadarkaa kanarra jiru miti kan hundeesse. Odeeffannoo sana sii kennuun barbaada. Gaaddisaa Birruufaa isaa Yaasfaatu hundeesse kaaffee keessatti hundeeffame achii gara riftivaalii kutaa tokko arganne booda amma waajjira qabna. Deemsi waldaan kun deemee as ga'ee salphaa miti. Namni ala taa'ee ilaalu salphaatti fakkaata. Dhiibbaawwan nurra turan hedduudha. Yeroo biraa kaasuu ni dandeenya garuu kaaffee keessaa ka'ee gara waajjira argachuutti dookumentii ijoollee ittiin galmeessan illee sadarkaa hin qabnetti achirraa ka'anii hundeessan isaaniirraa funeenu. Kanaaf komii warri jajjabni warra umuriin booda isaanii jiru irratti kaasu warri jedhu suni yoo wal quba qabaachuu irraa kan hafe namni warra jajjaba keessaa ijoollee lafaa dhuftu quba qabu jira. Lafaa dhufaa keessaa warra jajjaba warri quba qabu jira. Akkuma akka wal iyyaafatee wal quba qabaata jechuudha. Kanaafi hanqinni jira, komiin hin jiru jechuu miti. Amma warri lafaa dhufu kitaaba fuudhanii nuun gulaalanii hidhanii komatu warra hangafa warra jennu. Warra hangafti immoo ijoolleen ammaa kun kitaabuma roga qabu wayiin barreessitu ajjeesaa jirti warru jedhee kan komatus jira. Komiin kun manuma Oromoo keessa qofaa miti. Mana nama hundaa irraa addunyaarra jira. Wal komachuu kana jechuu kun hir'ina himuun addunyaa kam keessa iyyuu jira. Garuu ani ogbarruun Oromoo abdiidha qaba. Waldaan kunis abdiidha qaba. Yoo akka barbaadamutti, akka barreessaan barbaadutti, akka Oromoon barbaadutti waldaa kana haga ammaa tarkaanfachiisuu dadhabne namni nurra fuudhee tarkaanfachiisuu hin dhufa jennee yaadna. Nuu sadarkaa tokko bunnee as geessifneerra jennee abdii qabnaanu akka keenyatti. Wal quba qabaachuu amma kan jedhu kan biraa wanni furmaanni ta'u waldaan kun Finfinnee keessa jira. Amma damee kibbaa hundeessineerra. Hojii jira biiroo qabu. Damee kibbaa kan jedhu Arsii Baalee Gujii Boorana kan dhuunfatu Shaashamanneetti waajjira bannee jira. Waajjira kibbaa jechuudha. Waldaa barreessitoota damee kibbaa kan jedhu. Abbottis amma yeroo dhiyootti bu'uureffama. Qajeelfama tokko hojjetanii nutti erganii isaa sirreessin achitti banna. Akkasuma bal'ataa deemna. Yeroo tokkotti kaanee yeroo tokkotti hin guddanne. Seenaan ogbarruu keenyaa gabaabaa inni
carraaqaatu ma achi fooyyeessaa deemne malee yeroo tokkotti wanni yeroo tokkotti dhalatanii yeroo tokkotti hin deemani akkasitti yaanna garuu kufee hin kufu waldaan barreessitootaas kufee hin kufu Ogbarruun Oromoos kufee hin kufu addunyaadha dhuunfata jennee yaannaanu mul'ata akkasii qabna mul'ata akkasii namni hunduu hin qabu hoo egaa goola jira namni barreessuu hin beekta manni maxxansaa kumaakitila jira. Manuma goola isaa taa'ee namni waa barreessaa mana maxxansaa adda addaatti maxxansaa gabbaasa suni hawata keessa akkuma jenne akkadaamiin dirqama nu barbaachisa kan jennu kanaafi waldaa barreessitootaattuu dabalata akkadaamii waal ta'ina loogarratti waan adda addaarratti hojjetu dirqama nu barbaachisa fuulduratti kanatti dabalee hammaaf garuu waldaan kun jira barreessaa wal quba qabaachuutu irra jiraata wal iyyaafachuudha yoo xiqqaate waldaa yoo wallaale eebbisaan wallaalu isaayaasiin wallaalu. Eebbisaa waldaa beeka isaayyaas waldaa beeka achiin achii walitti hidhatee dhufee wal baraa dhufaa kan jedhu amantaa akkasii qabna hir'inni hin jiru miti hir'ina bal'aa jira hir'ina hedduu waan qabnuuf rakkoon keenya wal xaxaadhaan rakkoo gama dinagdee qabna rakkoo siyaasa qabna wantoonni sun aguma furamaa deeman abdiin keenyas jabinni keenyas ittuma dabalaati deema kan yuunivarsiitii hin beektagaa nami hedduu yuunivarsiitii irra jiru. Yuunivarsiitii 10-20 deddeemee barsiisaa argite yeroo man qaban koottuu eebba kitaabaa irratti argamiiti kitaaba kana qeeqii yoo jettellee argachuu dhiisuu dandeessa. Sigalaa rakkoo dinagdee qaba namni siin jedhe namiin dabarsiisaan beektaa iddoo 10-5 fiiffiigee yoo hojjete malee maatisaa jiraachisuu hin danda'u kana kana wajjin wal qabateeti kan kufu fuulduratti garuu yoo jennee waldaan keenya fooyya'aa dhufee mitiire xalayaatiin. Maal gochuu dandeessaa dambii waliinii fakkeenyaaf yuunivarsiitii Jimmaa yuunivarsiitii Finfinnee wajjin dambii waliinii gootee walii galtee mallatteessite miseensa keetti ji'atti yookaan waggaatti hammam leenjii kennuu danda'a kan jedhu garasitti tarkaanfachiisuun hin danda'ama sunii dhaawatuma dhaawata keessa dhufaa akkasitti jira jechuuf. Tole hedduu galatooma yaada babal'aadha kan kaasnee yeroo baasa keessatti waan hedduu kaasnee dhumarratti garuu bifama isin gaafachaa waan itti dabalanis. Kitaabilee hedduudha kan jiru gamoodhaa barreessitoota Oromootiin kan adeemsisu ture yaadu kitaaba kana eebbisaan kitaaba gurguddaa barreessaatti kitaaba baasisan kan wal fa'aa kitaaba warra Dr. Faasaa keessatti hin qabu. Kitaaba kana gaafa afaan biraatti hiiktanii akka Ogbarruun Oromoo jiru sabni biraa akka baruuf wanti yaaddan jira gamoodhaa barreessitoota Oromootti tuusaa taasisanii warra barreessanii isa ta'u gama keessaniis waan deeggaruudhaaf yaada qabdan. Sadarkaa karooraatti jira. Amma sadarkaan karoora gara jalqabaa jiru nami yaada guddaa qabaatee ogummaa guddaa qabaatee hojii guddaa farqaa qabaatee hawaasatti baasuu hin dandeenye akkamiin baha kan jedhu irratti hojjetaa turre barreeffamoota yookaan kitaabota muraasa ispoonsiratti barbaannee gabaatti finnee jirra. Kanatti jettu bu'uuraa guddina Ogbarruuti kan kee addunyaatti beeksisu kan addunyaa gara keetti fiduun dirqamadha barreeffama uummata tokko hawaasa tokko achi butuu kan dandeessu gaafas jechuudha. Sun fuulduratti waanuma ta'uun irra jiraatudha. Waanuma ta'uun irra jiraatu amma kitaaba hedduu hiikeera eebbisaanii namoonni kaanis kitaaba hiikii kan qabu afaan biraarraa garanatti kan afaan kanaas garasitti hiikamuutu irra jiraata. Kitaabi kan akkas ta'u garuu kitaaba baay'ee dhiibbaa uumuu danda'u kan addunyaa biratti fudhatama qabaachuu danda'u kan namni waan addaarraa baruu danda'u yoo ta'edha afaan keerraa garasitti kan geessuu dandeessu. Akkas ta'uuf baay'ee jabaannee hojii guddaa hojii baay'ee ajaa'ibsiisaa tokko finnee dhufuutu nurra jiraata. Amma warri gara jalqabaa nu asoosama waggaa 7 amma asoosama kanan barreesse. Kitaaba ergan gabaatti baasee waggaa 5 amma bara sana gaafa barreessinu dhuguma namni waan barreesseef miti waan nu keessa jiruufi. Akkamitti akka gabaatti baastu si ajaa'iba gaafa kitaaba jalqabaa barreessitu. Baay'ee keessi nyaataa simarratti dhiibbaa uuma deebistee yoga dubbistus mi'aa wayii sii kenna har'a irra teessee jechuudha yoggaa akkas ta'u amma makkanni hawaasa keessatti dhiibbaa uumu sitti dhagahama jechuudha booda garuu amma ani maaltu natti dhagahama barreessuu qofa otoo hin ta'in sadarkaa fakkeenyaaf asoosama barreessoo ta'e sadarkaa asoosamni oromoon ni guddaan irra jiru isarra dabarsinee barreessuu dandeenya kan jedhu barreessuu waan qabnuuf himite. Gulantaan asoosama Oromoo amma guddichi vooliyuumiitiinis saayinsiitiinis godaannisatu
sadarkaa qabatee jira dhee yaadaan qorannoo barbaachisa ta'uu danda'a. Isa cabsuu danda'uudha namni asoosama barreessu yoo xiqqaate. Kan Afrikaa kan addunyaa dorgomna jedhee namni duratti yoo xiqqaate Oromoof gulantaa sana cabsuun qaba jetteeti barreessu sirra jiraata. So kitaaba tun of harkaa qabu garuu wanni sun waan baay'ee keessa kootti dhagahamuuf itti hojjetan jira jechuudha. Gaadabarraa hagama kana kaasneef daawwattoonni keenya akkasuma barreessitoonni waa waladeemus ta'uu warri ogummaa barreessuu keessa jiran waa hedduu barreessuu dandeenyaan yaada ammaatti kaasne keessa yaada baay'ee osoo qabaatanii sababa yeroo keenyaatti utuu hin dubbatiin kan haftan waan baay'ee akka jiru nama daldaa. Sagantaa keenya kan kutaa lammaffaa asuma irratti yoo godhamne gaariidha. Yeroo biraa immoo waan biraadhaan walitti deebinee bifuma kanaan mari'anna jedheenna abdii qaba. Yaada bal'aa akkasii asitti argamtan immoo kennuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaa eebbisiin galateeffatu. Galatumaa.